Ee kunoo laalaa gaa assalaamu alaikum. Tamsaasa kallattiitti miti alkallattiidha jenne. Kunoo bishingaan biyya teessanii kana fakkaata. Har'aa kuma tottole bishingaan ijaamtuu rabbi irraa qabu. Rabbi nu haa nyaachisu booyi bishingaan bara bareedaa lakki. Nu haa nyaachiseetti. Rabbi warra nyaatu nu haa godhu. Ati bishinguma nyaattaa guyyu. Barana quufaa. Wanni as keessa laala. Haa. Maal? Warra hospitaala kanatti Abdullahi qabee. Boqqolloonis ni jirti. Ashii taane. Wayi. Akarabii moo boqqolloo? Nuti Akarabiidha. akarabiis ni jennaan boqqolloos ni jennaan. Akarabii kan afaan isaatii baafattan sa? Akabariin tun hin beeku immoo afaan taate. Alhamdulillah haa kun qabanne kana fakkaata. Laa kunoo akkana guurrannee ashiitas nyaachuu anaa jechuudha. Alhamdulillah galata waaqa. Nu haa nyaachisu haa rabbi. Rabbi nu haa nyaachisu. Amiin amiin. Warra mutu kan jiraate nyaatu nu haa godhu. Ee. Kunoo jimaanis. Haa. Kunoo kunis jimaala. Maal jaana daarota moo markooti? Kanuma. Markooti. Ameerikoo jaaniin. Si dhaabe mabbaaqati. Eh? Si dhaabe mabbaaqati. Abbaa kiyyaadhaan. Atara kami atara suuqa jedhamu atara ani. Atara basaliyaa. Atara suuqa jaaniin. Ah. Sunis ashiitaadha laal boqqolloo. Kunoo tanaas laal. Sunis timaantim ila. Sunis timaamtiin. Timaantim jaaniin. Kulleen dista. Distaadha jaaniin. Kulleen dista. Kulleen yara. Kunoo laal abbaab tokko abbaab. Kana fakkaatu uruun barna bishingaa alhamdulillah rabbil alamin. Akkanaa kunis bishingaa. Bishingaa jaaniin. Biyyoon Oromiyaadha. Itti as qaba kana bishingaa. Akka kana hunda qabdii jechuudha. Bareeddi ba. Bareedu waan hin gartu. Mera dhabe dhabe jibe. Kaya foyo kan kada. Ni mul'anna. Ni mul'attani. Dubicha bishingaan ni mul'ata. Oro bareeda rabbi zaadu. Bishingaan. Eh. Amma mee nageetti. Nageetti. Eh. Raati. Bara amsa badillee qabu wartu. Egaa.